Akkam bakka jirtan hundatti nagaan keenya kabajaa fi jaalalaa isin haadha qabu kun FIB Finfinnee Integrated Broadcasting qophii addaa artist Dr. Kabajaa artist Ali Birraa waliin kan turtii taasifnudha. Qophiin keenya nagaa fayyaa Ali Birraa iyyaafachuu dhufne artist Ali Birraa haala kam keessa jira isin dhiyeessuu dhufne Aliinis immoo nagaa fayyaa isin gaafataa jechuudha. FIB irratti qofa torbaniin kan isin dhiyaatu qophii nagaa fayyaa. Silaalu sin alkoo sewaamuun owwaatu naturaa fagaa bika ati jirtu. Silaalu sin alkoo sewaamuun owwaatu naturaa fagaatee bika ati jirtu. Dr. Kabajaa artist Ali Birraa
egaa beellama keenyaa eegdee waan nu argamteef guddaa si galatoomfannaa. Ummata waggaa hedduudhaaf umrii muuziqaa keessa turte hunda keessatti si dinqisiifachaa hojiiwwan kee jajjabeessaa si waliin ture karaa FIB dhiyaadhu nagaa fayyaa jedhe. Galatoomii obbo Namoomsaa Oromoo maraa ummata keenya maraa yooyaa nagaa fayyaa jedhetan isin gaafadha. Televizyinii FIB yookaan FIB jedhamee waamamu Finfinnee Integrated Broadcasting kan jedhu arra kabajaan dhufanii nagaafatanii akka ummata keenya waliin booharru yeroo gaarii akka dabarsinuuf yaada qaban na dhiheessaniitan ga'aniis ballama kiyya eeggadhee dhufeetan kunoo akkanatti isinin jedha yooyaa nagaa fayyaa ummata keenya maraa isinin jedha. Galatoomii Aliyyoo mee bu'aa bahii muuziqaa keessa dabarsitee keessatti wantoonni addatti hin irraanfanne yookaan mudannoon baay'ee si gaddisiisee yookaan wanti baay'ee si gammachiise hanga ammaatti irra caalaasaa addatti waan nuu himtu qabdaa. Amma dura interview radio irratti kaniin kenne tokko waan mudannoo san isinitti himuudhaaf warri amma dura dhageessanii isin beektanii kan hin dhageenyes arra televizyinii Finfinnee Integrated Broadcasting irratti lamada deebi'eetan hima. Inninis yeroo tokko wanni na mudate Finfinnee irraa kaanee karaa Harar kana otoo deemnu baddeessaaf wannoo gidduu baddeessaaf galamsoo gidduu konkolaataan otoo deemnu taayiriin yookaan goommaan tokko nurraa wannoo jedhe baadiyyaa keessatti gidduu galamsootii fi baddeessaatitti booddee achi ijoolleen achi keessa turre konkolaataa keessaa buunee wannoo sana hin tolchina jedhaniiti booddee ani egaa isaan keessa xinnoo jaarsa gatiin ta'eef jecha isaan dargaggoota akkana xurree tokkoon arge akkana xurree xiqqoo akkanatti ol bahaa mee asiin ol deemeetan ilaalaa jedheetan xurree sanarra otoon deemu mana guddaa tokko baadiyyaa keessa mana guddaa tokko gurbaan xinnaan tokko taa'ee waan akka mooyee ta'a gahu akkanatti dhukuta ani dhufeetan muka caatii jimaa jala dhaabbadhe waan uffadhe gurraacha hunda wanna koofiyaan kiyyaas gurraacha manatsiriin gurraacha shamiziin gurraacha kootiin gurraacha waan hundumaa gurraacha ture. Gurbaan otoo wannoo rukutu akkana yoo jedhu na arge gurbaan xiqqaadha booddee haadha isaatiin maal jedha ummaa jedhaan waatu as ejjaa dhaabbataa jiraa jedhaan booddee haati hoo gadi baatee na argitu muka jimaa jalaan dhaabbadha abbaa warraa isii kaaftee ka'iiti waatu as dhaabbachaa jira jedha gurbaanii. Namichi mancaa qaba mancaa xinnaa tokkoon akkana gadi bahee na arge booda ati eenyu naan jedhe ani anumaan jedheen ani ati eenyuun siin jedhe naan jedhe ani anumaan jedheen beene garuu hin himattu maarre naan jedhe aboo hin jedheen dhiifama ani Ali Birraadhaan jedheen namichi akkana ilaale Ali Birraa mancaa xinnoo san dhiisee guddoo yoo fudhatu booddee maalan jedhe okay naamanu asaa balee goraa malee yoon jedhu namichi ilaale sagaleen reediyoo keessaa Ali Birraa dhageenyu kanaa miti jedhee mancaa fudhatee ona jala ka'u ani fiigee ijoollee bira dhaqe ijoolleen koggommaa jijjiiraa turan wallahi ani Ali Birraadhaan jedheen wannan kakadhe wallahi Ali Birraa mancaa fudhatee na jala ani nan deeseetiin ijoollee bira deebi'ee amma kaanee gommaan eega tolfame booda achi kaanee
karaa fagoo galamsoos dabarree muumman namoo kan jedhanii viileejii wannoo tokko jira. Achi dhaqqabnee egaa teenyee waan na mudatees ijoolleetti himee tan teenyee xiqqoo gaa oduma tattaphannu galgala keessa namichi tokko dhufe naannaa sanirraa kan dhufu. Jedhan arra beektanii maaltu ta'e lakki iddoo maqaanan irraanfadhe baadiyyaa sanitti sheexaanni dhufee ani Ali Birraadhaa jedhee gurraacha uffatee Ali Birra gandii hundi rifatee warra safara baadiyyaa san jiru hunda walitti waamanii waaqalanii maali seexaanaatu dhufee maqaa Ali Birraatiin jedhanii waaqalanii wadaaja galgalanii jiraamati eebbaa fi maal goggodhanii nun jedhee nutti himu. Eega si deemtanii sun raawwatee jechuudha. Eega deemtaniillee gandi kanatti ture jecha. Gandi wal yaamee baadiyyaan hundi waamaniiti wannoo sacrifice godhanii waaqalanii taa'anii gaa dibbeestumanii waan jajja'anuufu amma namichi galgalaa mati ganama kan nutti dhufe ganama ifama kan nutti himu kun in kolfine nuti gaa nuti wannoo keessa turre waan keessa turre miti hin beekna garuu ummanni wanni lagatan gurraacha hin jaalatan jedhan naannawa sanitti hoo namni irraa du'ellee adiidha kan uffattu malee ati mana abbaan yoo irraa du'e jaarsi yoo irraa du'e abbaan warraa yoo irraa du'e adiidha kan uffatan akka gaddaatitti. Maal jenna gaa umma kolfine waan isinitti himu kana mootummaan gurraacha uffachuu keetu nam sana skeer godheera. Nama ammaas baadiyyaa san keessa Ali Birraan maal godha jedhee ni yaadu namichi. Innaa jinnii fakkaateeti yeroo tokko akkasitti yaadu warri naannaa sanii yoo waan akkasii kun isaan mudate faa gandi hundi walitti waamaniiti taa'anii waan kadhannaa quraanaas ta'uu waan akkasii qara'aa ofirraa lagatan jechaadha waan akkasii kana mudannoo. Carraan jinnii ta'uu si dhaqqabeera jechaadha. Ikkasi jecha yes. Innaa waan kanaa jechuu kooti. Hayyee kabajamtoota hordoftoota FIB qophii keenya nagaa fayyaa Dr. Kabajaa Artiist Ali Birraa waliin taasisaa jirrutti akka itti bohaaraa jirtan akka itti gammaddan abdii qabna. Ali mee sirboota hanga ammaa baay'inaan hagam ta'u sirbooti ati jalqaba eegalte haga ammaatitti produce goote? Kan koo liistirraa kan hin qabu kan ofii kiyyaaf sirbee ofii kiyyaaf compose godhee wanna jedhe 267 garuu sirboota biraa kan akka Suudaanii, Soomaalii, Arabaa maal waan kana baay'ee kan hin beekuuf jecha lakkoofsa isaanii hin beeku waliigala garuu afaan Oromootiin kan hin sirbe 267. Tarii sadarkaa riikardii kanaatiin namni deemeeru jira laata? Silaa kana caalaahu wannoo gochuu inuman dandeenya ana duwwaa miti artistoonni Oromootis warri akka Alii Shabboo akka Abdii Buu jedhanii akka sirbitoota baay'ee jira yeroo keenya sanitti kan wanna jedhan garuu mootummaan yeroo nuti sirbaa turre zamana afran qalloo turre sana boodaas ergaan Finfinneetti angalee sistamni ture hacuuccaa guddaa nurratti qaqqabsiisaa ture. Sirboota bareedaa sirbinee yoo geessinu jara wanna godhu kana jara maxxansu. Markaatoo keessaas kanaas yoggaa geessinu sirboota gaarii bareedaa yoo dhiyeessinu gaallinyaa noo maal nama miigazaan yellammaarree jedhanii wanna nu godhanii jiraamati akka tuffii tokkotti wanna nu godhaa turan. Yeroo sanitti waan nuti produce goone waan hojjannee baafnu akka gatii hin qabnetti ilaalu akka laaluu dandeenyu nu godhaa turan demoralize nu gochaa silaa waan nurraa bitamuu fi waan gatii qabaa at least nurraa fuudhanii reediyoo yoo
taphatan yeroo sana gaa reediyoo duwwaadha televezyiiniis waa xiqqoo hibrasab maal jedhaniin tokko hibratir'iit kan jedhanii ture sanirratti almost waa tokko kan sirbamu hin jiru keenya ati demoralize taanee waan baafnuus irruudha jechuudha silaa caala amma silaa sirba 500 yookaan maar akkas baasuunumaan danda'a ta'a garuu baafneetis maal goona namni nurraa bituu hin jiru kana kanumaa fi daangeeffame ani 267 kan hin jedhe artistoota biraa jira yeroo sanitti egaa akka artist Dr. Ali Shabbo maas sirba bareedaa gaarii kan ta'e Abdii Buux jara biraatis nan irraanfadhe malee egaa jara kanaatu baay'ee wanna jechaa ture isaanii dirree dhawaa keessa turan dirree dhawaarraa giitaaruma tokkoon fi darbuugaa jedhanii dibbeedhaan sirboota baasaa turan baay'ee Dr. Ali Shabboon sirbitoota baay'ee produce godhe sirbitoota akka Adam Haruun akka Halleew Daawwee akka ati baay'eedha isaan amma waa'ee isaanii yookaan dubbadhugaa wannoo isaanii lakkoofsaan hin beeku sirba hagam baasanii ani kan Ali Birraa 265 irratti daangeeffame sanuu dhugatti maarkeetirra kan bahe haga ammaatitti Itoophiyaa keessa gaafaan ture fi ala ergaan deeme kaaseetii 13 duwwaadha kan hin hojjedhe silaa kaaseetii 26 fi maal ta'u kan irra ture haguma walakkaa akkas kan hin hojjedhe alaas bahee ala ergaan bahee booddee biyya ala ergaan bahee booddee wannoo kan hin baase kaaseettan fi wannoon CD viidiyoodhaan kanneen hojjetaman professionally dhaamoti calma camcordiidhaan kan ka'e faadha malee professionally kaameraa wannaatiin yookaan stuudiyoo keessatti wanni hojjetamee hin jiru baay'ee hacuuccaa guddaan nurra ture biyyatti alaas yoggaa deemnu namni promote nu godhu hin jiru amma dhugatti wannoo tokko jira kaaseetaa miti CD akka Gregorian akka faranjitti 1900 fi 98 kan hojjetame sponsorii hojii kanaa wannoodha CDdha sponsorii isaa Taahir Thaabit kan jedhan obboleessa keenya kan inni kan jiraatu Switzerlandidha obbolowwan isaa waliin ta'aniiti sponsor nu godhanii sabboonota CD sana baafne CD san yeroo sanatti politikaa biyya kanaa keessa wanna waan hin qabneef hariiroo waan hin qabneef jecha akkan gurguramne godhan CD baay'ee bareedaa kan ture biyya alaa achumatti asii gara uummataa dhufee akkan dhaggeeffatamne taasifame jechuudha argitee jarri angoorra ture yeroo sana adeeminsa nuti deemnu kana wajjin wanna argitee wanna qaban mootummaan gosuma gosaan jijjiiramullee sakaallaan inuma walharkaa fuudhaa turan jechaadha exactly dhugaadha kuni akkas ta'e 98 akka faranjiitti jechaadha yeroon sana booda CD'n hojjedhee yoo jiraate CD tokkoon hojjedhee jira amma maaliifiin kanaas hime obboleessi keenya Xaahir fi obbolowwan isaa iddoo tokkotti wanna kana promote kan godhan inni waan as jiruuf jecha nu waliin jira amma inni maas sana hunda darbee wanni kun akkan hin gurguramne taasisee firraa akkanumatti CD'n harka isaatti hafe
piroomisii naagaleetu jira. CD sana duwwaadhaa muti kan hojjennu waan baay'eetu sana duuba jira. Keessaahuu seenaa artist Ali Birraa kana wanna goona in hojjenna jedhee ballamanaa seenee ture. Waggaa 4 dura dhufeeti jecha duraan jedhee ballamanaa seene sana guutuudhaaf kitaaba Ali Birraa kan akka jalqabamu bakkeetti achuma biyya Switzerlanditti jalqabsiisee ummata professional ta'uun wannoon kunis kitaabni seenaa Ali Birraa kun akka professionally hojjetamutti yeroo dheeraa waaniif fudhate waggaa 4 kan fudhate haga ammaa hin baane garuu bahuuf jiraata matsaafichi jechuu kee haga ammaa kan ture haga waggaa 4 98 jedhee miti kan faranjitti 98 jechaan kan Itoophiyaatti 80 wayita 80 already garaagarummaa waggaa 8dha waan ta'eef akkasuma 90 shirraa jalqabee haga amma haga waggaa 4 kan ture jechuun gaa innis itti yaadee ballama isaa guutuudhaaf dhufee na dubbisee jenneeti gaa akkasitti akkumaan siin jedhee achumattu jalqaban sana booda biyya fidee jara barreessu kana warra seenaa barreessu akkasitti ummanni kunis seenaa kana fufunaanuudhaan ana na gaafatanii waan ani himu achi daataa guuruudhaaf biyya dirree dhawaatis dhaqanii jimmas dhaqanii finfinnees dhufanii nama adda addaa gaafachaa turan warra na beekuus warra na hin beeknes akkasitti gaa amma haga ammaatitti ani isaas niin galatoonfadha obboleessa keenya Xaahir Taabiit fi obboleeyyan isaa amma kan dhufee seenaa Ali Birraa kana barreessisee waggaa 4 keessatti dhumee amma maxxanfamee mana maxxansaa jira. Afaan sadiin akka qophaa'aa jiru afaan sadii Oromoo, afaan Ingilizii, afaan Amaaraatiin barreessanii dhumee amma wannuma gochuudha yeroo murteessinee guyyaa kana guyyaa baatii akkanaa ji'a akkanaa keessatti gallakkifnaa jennee kana haasa'aa turre amma xumurreewu san akka tentatively guyyaan qabamee jira yeroo dheeraa boodaan yeroo dheeraan fudhatu yeroo gabaabaa keessatti wannarraas oolchina jennee yaada qabnaa jechuudha. Ayyee kabajamtoota daawwattoota FIB qophiin daawwataa jirtan nagaa fayyaa FIB irratti qofaa torbaniin isin biraan ga'uudha. Dr. Kabajaa Artist Ali Birraa keessattuu artii Oromoo keessatti gatii guddaa wareegama guddaa kanfalee artii Oromoo kan asiin geessisee wallee Oromoo akkan afaan Oromoo keessatti akkasuma immoo wallee akka Itoophiyaatti hojii wallee keessatti qooda guddaa kanneen taphatan artistoota gurguddoo qabnu keessaati artistoota qaalii jechuudha. Egaa akkuma Aliin nuuf kaasee kitaabni seenaa Ali Birraa afaan sadiin qophaa'aa jiru mana maxxansaa ga'eera. Yeroo dhiyoo booda immoo harka hunda keenyaa ga'uudhaaf eeggadhaa bakkuma jirtanitti nuun jechaa jira Aliin mitiire? Sirri dhugaa jirti. Ayyee egaa Aliin hanga ammaa ifaajee muuziqaa Oromoo sadarkaa isaa ol buusuuf taasisu keessatti hundumti keenya yoo akka beennu nagaheeraa amma nan boqodhaa dadhabeera jedhee yeroo itti taa'ee miti ammas taanaan yeroo dhiyoo kan gadhiifamee shurururuu sirba Ali Birraa dur ittiin jaalatamummaa guddaa argate keessaa isa tokko kan ta'e remix ta'e yookaan immoo viidiyoo wajjin hojjetamee sadarkaa isaa eeggatee akka dhalootaaf darbu danda'utti hojjetameetiin jira san sin affeerree deebina.
Tole, olti deemneetiin jirra yeroo gaarii kan nu waliin dabarsaa jirtan abdii guddaa qabnaa. Doktara kabajaa artiist Alii Birraa waliin eegaa yeroo kan dabarsaa jiru nagaa fayyaan keenya ittuma fufaa. Mee Alii hojii muuziqaa keessa waggaa dheeraa dabarsitee waggaa 50ffaa kan keessa immoo kabajnee dabarreerra. Gara waggaa 75ffaatti imalli taasifamaa jiru maal fakkaata? Hojii muuziqaa guutummaan guutuutti dhaabeera yeroo jettudha amma waggaa 75ffaatti muuziqaa eegaltes ittuma dhiyaataa jira yeroo itti kabajnu jecha. Maal fakkaata hojiin amma keessa jirtu? Gaariidha. Haga ammaa kan tursiisee Waaqayyo Rabbi galanni haa ga'u. Haga ammaa 75 kan naafarrisaa jirtu kanaas inuma dhaqqabaa galata isaatii Rabbii wajjin. Amma waa'ee muuziqaa irratti yeroo dheeraa dhagaa hojjannee haga danda'amutti rakkoos dabarree galata isaatii Rabbiin ijoollee artistoota ciccimoo dhugaan siin jedha. Uumaa na dinqaawu akkanatti artistoota akkanaa hin qabnaa jedheetiin hangaan wanna jedhu. Akka killee keessaa gadiyaa sanitti hundi uummata ciccimaa qeerroo fi qarreedhaan waa'ee qabsoodhaatis, waa'ee jaalalaatis, waa'ee hawaasaatis hundumaanuu yookaan argu. Yeruma tokkotti akkuma jette argitee killeeleen hundinuu cabxee qophaa'anii bahanii baay'ee waan gammachiisaa kana. Kanaaf jecha ani amma fookasiin kiyya akka mari'annoo tahee artistoota qaqqabnu kana waliin waanin mari'adhee waanin gorsuu danda'u waan gorsa isaanirraa argadhu anis kannuu kanaan waldeeggarree jara kana cimsannee qabaachuudhaatu anaaf akka hojii guddaatti kan hin ilaalu. Artistoota kanneen amma dhalootaa kanatti waan seenaa dabarsuu akkasi imaanaas itti kennuunis waan jiru. Akkasi ani amma gaa jaarsaa akka abbaatti na ilaalan anis akka ilmaan kiyyaattiin ilaala. Akkaan siin jedhee nuti baay'ee dararamnee rakkannee turre akka ilmaan Oromootti zamana duraanii sana. Ammaas akkasumatti rakkoon deemaa dhufee ammaas hedduudha dhiibbaa fi cunqursa ijoollee afaan Oromootiin aartii keessa jirtu irra dhaqqabsiisaa as dhufne amma xinnoo gaafa agartee sirna demokrasiitu jaaramaa kana yoggaa jedhanii carraa akkasii sanaan argine artistoota keenya haaraa kana iddee ummanni kun dandeettii akkanaa otoo qabanu waan isaan hojjetan kana ummata bira dhaqqabuu dhabuun isaa maal na yaadachiise rakkoo bara durii sana na yaadachiise. Isaanirraas ture amma gaa sirna demokrasii keessa yoggaa ba'an namni sin arga nuu sin argina ana akka nam tokkotti yoggaan argu Rabbi galatoonfachuun nurra jira. Baay'ee ijoollee ciccimtuu muuziqaa hojjetan kan dhokate kan argitee warri diddaa saba ummata Oromoo deemu aartiidhaanis haa ta'u aartiidhaan irraa kan haasa'u aartiidhaan diddaa guddina aartii Oromootiif kana sirna santu caphee amma hukinooti argaa jirra gaa artistoota keenya qeerroo fi qarreen kan waa'ee qabsoo ciccimaa babbareedaa dhugatti yeroon gaafatu mul'isuu isaanii kana yoggaan argu akkumaan jedhe homaa waan biraa hin jedhu isa malee galatoomni Rabbii. Waan yeroon fidee kana maal jetta Ali? Fakkeenyaaf chaanaliin ittiin muuziqaa hojjettanii uummata bira ga'uu dandeessan yeroo kan keessanii raadiyoo qofadhaan kun immoo harka mootummaa ture. Amma sanuu yeroo dhiyoo hamma qabsoon Oromoo boqonnaa har'aarra gahe kanatti yeroo akka malee qabaa keessa ture muuziqaa dabarsuun waan teeknooloojiin fide kana sooshaal miidiyaa akka YouTube wantoonni kun qabsoo Oromoof carraa guddaa bananiiti kan turanii muuziqaan
miidiyaa irratti yoo qabamee sachirraan uummata bira hin ga'a. Karaa sanaa qabsaa'amaas ture. Mee teknooloojiin akka kanaatti dhufe kun miidiyaan Oromoo baay'atee banamaa dhufe kun hagam gumaache muuziqaa uummata Oromoodhaaf? Gaaffii bareedaadha. Inumaatu waan gara kootiin kan hin jedhu teknooloojiin kun jiraachuu isaa yeroo kanatti waan baay'ee nu fayyade akka Oromootitti. Waan baay'ee poolitikaan, hawaasaa, aartiidhaan karaa hundumaanuu carraa ittiin eessa jirra jennee of arguu dandeenyu, of dhaga'uu dandeenyu nuuf uume. Dhugatti teknooloojiin hedduudha gumaachee nuuf qawwees wanta alaabaa nagaatiis ka qawweetiis kan nuuf ta'e isa jedheetan hima. Kan qawwee kana garatitti dhiifnee karaa nagaatiin waan hundumaa tarkaanfachiisuu akka dandeenyu kan nu godha teknooloojiidha. Gumaachi isaa nu waliin tokko taheeti qabsoo teenya nuu saffiseedha. Amma aartii kanaa hoggaana gaafattu televizhiinaa fi kunitti dhiyaachuun dirqama itti tahee mootummaa fi sirni as keessa jiru erga feesbuukii fi maarreen kun jiraate saaxilamanii maalaa godhan dirqiidhaan ofiis gallakkisanii kun egaa gumaacha teknooloojiitti jedheetiin baay'ee wannoo godha. Waan raadiyoo maal yaadatta fakkeenyaaf gamasiin karaa baha Oromiyaa inumaayyuu raadiyoo gama Somaaliyaadhaan hundaa'ee turedha kan sagalee Oromoos dhageessisu muuziqaa Oromoos opportunitiiwwan sana kan baniiru jedhamame maal nu yaadachiista waan yeroo sana? Inni kun dhugatti karaa argitee sirni yeroo sana kan ture barbaric kan jechuu dandeessu yeroo Harree Sillaaseetii fi kanneen hundumaa Muqaadishoo keessaa Muqaadishoon odoo hin banamne Afran Qalloo ture. Afran Qalloon mi'a muuziqaa ciccimaa otoo hin taane akoordiyoon fi wannoo darbujaa jedhanii dibbee xinnoo tokko fi wannoo taamburiinii kanaanii jalqabnee turre afaan Oromoo kan reediyoos cabsaa kan maarree jedhan kana wannoo argitee karaa dhara tahuu isaa mul'isuudhaaf jarri kun gurmaawee Afran Qalloo sirbitoota gaggaarii qabaachaa turan garuu sirni baay'ee ni cunqursaa waan tureef jecha Moqaadishoo irraa afaan Oromoo jalqabamee daqiiqaa 5 baay'ee dheeraa jechuudha yeroos. Baay'ee daqiiqaa 5 eegalee lakkuma jedhanii booddees daqiiqaa 30 godhanii 30 boodaas sa'aatii tokko garuu yeroo sanitti Afran Qalloon ijaaramte san waggaa 2 moo kana erga deemte booda sirni hin hayyamamu nu jidduu seenanii nu facaasanii gariis nu hidhanii maal jedhanii wannoo jenne kana faagaa wanni hamaan kan ture. Muuziqaaleen Oromoo ammayyaa instrument meeshaa muuziqaatiin ammayyaan kan sirbamu yeroo duraatiif Afran Qalloodhaatu wannoo godhe. Amma gaasan keessaa baanee anaa fi Dr. Ali Shabboo fi sirbitoonni biraatis turan booddee irratti gaagaafa nu hidhanii fi maarree jedhan gariin isaanii biyyarraa bahanii gariis hin du'anii maal jedhee achirraa jalqabee hoo dhufnu kuni kan ta'u akka lakkoofsa faranjiitti 60moota keessa jalqaba 62 63 64 Afran Qalloon nu hidhanii maal nu godhanii gargar nu facaasanii 66 ani gama Finfinnee dhufe yeroo duraatiif Finfinnee qubadhee sirboota Afran Qallootis kan kiyyaasiin sirbinaa maal jenna absolutely danqaraa nutti ta'anii
haguma reediyoo Harargee sanii banan gaa amma yeroo sanis meeqa keessaa ati 65 moo 66tti reediyoo afaan Oromoo mootummaan Harree Sillaasee hayyama godhanii maaliif kan Moqaadishoo san wannoo gochuudhaaf sana kaawuntar gochuudhaaf anaaf Ali Shabboon waamanii reediyoon yaalliidhaaf haga ji'a hagamii tokko deemee sana booda akkam nu godhan sirboota afaan Oromoo nu barbaachisa jedhanii anaaf Ali Shabboo anaaf Dr. Ali Shabboo nu fuudhanii nu geessanii sirboota sirbine reediyoo irraa sirbama teenyeeti argina reediyoon kun garamiin cabuu jiraata laata in caba jedhamee ture kana bara akkuma guddaatti wannoo ololaa turanii bar jarri yeroo sanii deegaa ati aniif guddaadha wannoon isaa himullee yoon barbaade xiqqoo yaadachuu na barbaachisa waan hedduudha ani kaniin beeku 66tti Finfinneen dhufe akka lakkoofsa faranjiitti 66 san ka Itoophiyaatti 58 ture eve of galgala agartee galgala wannaatiif jalbultii ayyaana haaraa which is waggaa haaraa kan Quxaashii sanii Kubra Zabanyaa nageessanii achi Kubra Zabanyaa keessaa qaxaramee hoggaan argu achi sanuma deemnee konsertii tokko hojjenne sirboota 30 listiidhaan dhufa. Sirboota 30 san keessaa sirba Oromoo tokko kan sirbisiisan. Sirba Oromoo ana fuudhaniiti gaafas hin argina jedhaniiti listii gara duubaan akkaan 28 moo 29 maaree booddee otumat sirbamu sa'aatiin sa'aatiin wannoodha qaba agartee Kubra Zabanyaa Xoor Saraawit poolisiin namuutuu sa'aatii haga murtaawee tokko qabna san otoo sirbi listii gubbaa sirbi kee otoo hin dhaqqabne dhume sa'aatiin kan Kubra Zabanyaa dhume galgala wannoo isaanii kana Quxaaxaashii firraa disappoint heetiin gale booda gaafa wannaati irra na sirbisiisan sirbaa gaafa maali waggaa haaraa booda ayyaanni tokko kana akka dhihoo kana masqala waggaa haaraa booda masqala kan eessa san irratti sinema raasitti yeroo jalqabaaf jechaadha masqala irratti kan kaniin sirbe as gara giddu galeessa yookaan Finfinnee dhuftee yes ummanni gaa baay'ee gammadee ana achirratti baay'ee kasi dinqu namicha Hamsaalaqaa Gazaany Dastaa kan jedhaniitu jira isaatu Dr. Xilaahun Geessasaa fi sirboota kaan hundaafuu walaloo kan barreessaa ture ifi ammaas beeksisaadha ture waltajjii beeksisaan waltajjii irra na gaafate inni nu Oromoodha garuu afaan Amaaraa baay'ee beeka Ali naan jedhe yeroo sana Ali Birraa naan jedhan Ali Mahammadiin ture Amaarinyaa taa'uqaalee naan jedhe xiqqoon jedhu wannoon uummanni maal waan akka raajii miti afaan Oromoo akka waan wannoodha yeroo sanatti innaa ammas dargaggeessa gatiin tureef 18 akkasuma laalanii ammanii sirbee uummanni u'uu jedhee biis nan sirbe ammas sadaffaa yeroo saniin ani inumaatu artistii professionaaliidha ifin jedhee kaniin ofitti amane uummanni akkasitti responde wannoo isaanii yoggaa laalee gammaduudhaa fi waan dhageen jaalachuu isaanii afaan Oromootiin in sirbisiisan afaan Oromoo daddabree kan aadaa daddabree guyyaa tokko Walaayittaa Doorzee Oromoo kana tokko in sirbisiisan sana booda gaani professionaala ta'e jedhee na fudhatanii beeta mangistii hundaan deemee sirbuu ture
reediyoo cabees hin argine anis hin cabne kaameeraan hin jiru akkasitti yeroon gara giddu galeessaa kanatti dhufuu keen wal qabateeti Awaash naman ceesisuu muuziqaa sanallee kan gara uummataatti fiddee jedhama. Sirbii kun sirbaan ani baasee miti sirba uummataati. Ayyoolee keenyaa fi abbootiin keenya akkaataatti sirbanii fi akka argitee nuti erga muuziqaa meeshaa muuziqaa taphachuu akka gitaaraa kana erga baranne booda sanuma wanna goone jira miti polish goone gitaara sirna qabsiistanii muuziqaa keessa galchitan jechuudha. Duratti Awaash nama jookisa yaani hiriya nama bochisa kan wannu daaktuus kan daaktuus kan mooyeeru waanuma ittiin weeddisan wayiiti jechuudha. Humming akkas ture egaa nuti ani Awaash Kibir Zabanyaa irraa yoggaan nan bahee Awaashin deeme Awaash Midir Baaburiin hojjechaa ture achi gitaara cabaa tokkoon qaba ofii akkoordiyoona sanumaan taa'eetiin gaa muuziqicha san instrumentii hojii yoggaa taphattu dhama biraa kennaa jechuu kooti fi ammaas riitmii keessa galchine akkasittiin Awaash sirbee jechuu kooti. Tole gaan kabajamtoota daawwattoota FIB nagaa fayyaa qophii FIB irratti qofa isin biraan ga'u kan ittiin wal iyyafattan akkasuma immoo namoota barbaadan kan itti isinii dhiyeessinu gara keessan dhufnees immoo gara namoota kaaniitti firoottan keessanitti kan isin dhiyeessinu qophii keenya addaa kana dhaggeeffataati kan isin jirtanii yeroo gaarii akkan waliin dabarsaa jirtan homaa shakkii hin qabnu. Ammas Dr. Kabajaa Artiist Alii Birraa waliin turtiin taasisaa jiru akkuma itti dhufeetti jira. Mee Ali duraan kan naa kaafte keessaa baay'achuu fi akkasuma immoo dandeettii hedduu qabaatanii dhufuu artistoota Oromoo ammaati kan naa kaaftee ture. Mee hojiin ati duraan hojjechaa turte kana burqaa xixiqqoo taateeti gara galaana kanaatti dhuftee jechaadha. Sochiin ati taasiftee kanneen biroo muraasa akkasuma taasisaa turan sadarkaa keessanitti amma galaana ta'eera jechuun hin danda'ama. Qabsoo uummata kanaa tokkummaa uummata kanaa itichuu keessatti ammoo artiin Oromoo adda ta'ee yookaan forefront akka jennu jechuudha. Fuuldura bu'eeti kan inni akkuma duraan kaastee qawwees caalee kana hunda caaleeti kan inni tajaajilaatiin as gahee dhaloonni ammaa kun artistoonni amma isin harkaa fuudhanii akkamitti tokkummaa uummataa baay'indi godhanii deemuu danda'u. Uummata kanaa kan bahaa lixaa kan macca tuulamaa sikkoo mandoo guutummaa Boorana Baarentuu jedhamu kana hundumaayyuu walitti qabanii walitti hidhata tokkoon deemsisuu kan danda'an siyaasaan dudduubatti waan biraan dudduubatti tokkummaa uummataa Oromummaa akkamittiin itti fufsiisuu qabu jetta maal dhaamtaaf himi? Gaaffii gaariidha. Dura jalqaba ummanni tokko yookaan akka afaan faranjiitiin jedhan neeshiniin tokko yookaan sabni akka guddaa akka saba akka Oromoo kana wanni barbaachisu aartii hedduu kabajanii qulqulloominaan ol qabuu nurra jira. Maaliif yoo jette ummanni yookaan neeshinii aart kabajee bakka guddaa hin kennineef akka nama spinal cordii isaa damaged ta'etti inuma jiraata garuu wannoodha laafaadha waa takka wannoon godhu. Ummanni keenya tokkoomee aartii ofii jaalatee ammas important wanni kun baay'ee barbaachisaa waan ta'e hubachuu san barsiisuudhaan nurra jira. Sana oggaa barsiifnetti yoo ummanni gaa
bakka guddaa kennuu jalqabe aartiidhaaf yeroo sana fayyaa ta'uu danda'e. Tokkoomuus danda'e waan hundumaa. Aartistootaa fi jara aartii keessa jiru kan argitee wannoo ta'e warra kanatti amanu ummata barsiisuudhaaf kallattii kanaan kanarratti hojjechuun nurra jira akka aartistoota akka ummataatis. Kanaatu tokkummaa fiduu danda'a, cimsuu fiduu danda'a, cimaanu godhu yookaan akkumaan siin jee spinal cordii keenyaatu damaged. Kanaafuu warruma wanna jennu kana adaraa jedhee kaniin dhaamuu barbaadu artistoota keenya, ummata keenyaas, ummanni keenyaas addunyaa kanarratti biyyi yookaan neeshiniin aartii hin guddifne hin jiru erga biyya tanaa kaniin arge. Biyya tana keessa mootummaa sirnii biyya kanaa kuni garuma tokko duwwaa wanna godhaa ummata kaan hundaa wanna godhaa jira. Akka Oromootitti hoomworkii cimaadha qabna kanarratti hojjechuudha. Yoo of kabajnee jechuu kooti. Of kabajuun nurra jira. Of kabajuu jechaan aartiin calma jedhanii sirba jedhanii yookaan drawingii wanna goggodhan duwwaadhaa miti. Aartiin guddaadha. Wanna guddaa. Kanaafuu achirratti fookas godhuun nurra jiraadha. Akka artistootaatis, akka ummataatis, kuni sirbaa waan hin ta'eefi moti waan hin propagate godhaa jiru amma aartiin kun. Aartii malee neeshinni tokko is a paralyze. Ummata kana hubannee artistoota keenyaas deeggaraa gara fuulduraa akka deemuu danda'an kallattii adda addaatiin aartii keenya kabajuun nurra jira. Akkasitti waan yaanne bakkatti deemnu iddootti deemnu destinationii keenya dhaqqabuu kan dandeenyu karaa kanaan nuti amma karaarra jirra. Adaraa kan hin jiru artistoota keenya hunda dhaggeeffatootaa fi daawwattoota keenyaa fi hundaa'u aartiin Oromoo particularly biyya kana keessatti aartiin Oromoo hacuucamee cunqurfamee ajjeesuudhaaf itti tattaafachaa kan turan ammallee rabbi galannee haa ga'u artistoota babbareedaa miidhagoota hojii bareedaa hojjetan rabbiin nuuf kenne kana argaa jirra. Hagi nu hafe ijoollee kanaas support wanna argitee gargaaraa gara fuulduraa deemsisuudhaaf dirqama keenya hoomworkii keenyaati hatti jabaannu adaraa kan hin jedhu. Dr. Kabajaa Artiist Alii Birraa maqaa dhaggeeffattoota hordoftoota Finfinnee Integrated Broadcasting maqaa hordoftoota qophii nagaa fayyaatiin guddaa si galatoomfanna. Xumura irratti sirba tokko akka afeertee sanaan xumurru ammas dabareessaa yookaan carraasaa deebisee sumaaf kennaa liyoo. Okay. Hakanu yalman Oromiyaa garayuun hakanu amantii fi kutaan gargar hin baanu. Galatooma. Hallelujah,
Kabajamtoota daawwattoota Finfinnee Integrated Broadcasting FIB qophiin keenya nagaa fayyaa qophiin bashannanaa ittiin wal iyyafattan ittiin namoota iyyafattan egaa namoota isin jalaa dhabaman yookaan walirraa fagaattan kan ittiin argitan leensii keenya FIB kan ittiin wal dubbistan nagaa fayyaa kan daawwataa turtanii hanga ammaatti Dr. Kabajaa Artiist Alii Birraa waliin turtiin taasifnee baay'ee akka itti gammaddan akka jaalattan abdii guddaa qabna. Turtiin taasifnee kan hanga ammaa fakkaata waan hedduu akka irraa barattanis abdii qabna. Qophiin keenya nagaa fayyaa torban kan biraa qabatee isiniif dhiyaataa turtiin Dr. Kabajaa Artiist Alii Birraa waliin taasifnee kanuma fakkaata kan isin waliin ture an namoomsaa Admaasuudha. Galatoomaa nagaata. سلامك يا جنة سلامك هركبون يا ديكو سلامك يا شمال يا شمال